Himan. Alii Birraa nuyiif nama addaati. Alii Birraan abbaa bilisummaa keenyaati. Alii Birraan abbaa qubee keenyaati. Alii Birraan abbaa tokkummaa keenyaati. Alii Birraan nuyiif abbaa aartiiti. Har'a aartiirraa nama tokko dhabne, nama guddaa dhabne, nama toon taane aartiitu nurraa hir'ate. Har'a muuziqaatu nurraa hir'ate. An afaan muuziqaatiin isinitti hima. Muuziqaan sagalee torba qofaa qabdi. Sagalee tokko dhabne har'a. Muuziqaan hir'uudha. Addunyaa irratti har'a guyyaa har'aa muuziqaan hir'uudha. Nama guddaa dhabne. Biyya kanaaf waa mara. Saba tokkoof miti. Afaanota torban sirbe san qofaaf miti. Haaliin bu'aan inni aartii biyya kanaa keessatti fide, bu'aan inni saayinsii muuziqaa keessatti fide, Aliin jechaan miti kan ibsinu. Aliin waa mara kenna. Ali Birraa waan guddaa nuu kaa'ee dabree jira. Just waan kana immoo waanuma sammuu baay'een barbaachisu waan inni nuu kaa'ee hubachuuf. Maaliifuu waan ilmoo namaatiif barbaachisu waan ta'eef common sense jedhu namni hin beeka. Waan kana immoo itti fufisuuf dhibbaan dhibbatti namni hundi ready dha. Hojiileen isaa saayinsiidha. Hojiileen isaa hojiilee raagaati. Aliin nama waggoota 50 dura, 60 dura, bara sabni kun dukkana keessa ture ifti akka jiru, birraan akka isaa bari'aa jiru abdii itti horaa ture. Kanaafuu kun IQ salphaatti ibsituu miti. አሊ ባለሙያ ብቻ ብዬ ብገልጽ Aliin nama jaalalaati. Ogeessa. Aartistii jedhee qofaa yoon ibse na jalaa xiqqaata. Sababni isaa qofaa taa'ee inni nama hedduudha. Garraamii namaaf kan dhimmudha. Nama maallaqaan nama hin tilmaamnedha. Isa ibsuun ni ulfaata. Baay'ee nama gaariidha. በጣም ጥሩ ሰው ነው። ውበት ያለው ነገር መስራትን Ani Aliirraa fageessanii yaaduu kabajanni indaastirii muuziqaaf qabu, muuziqaan hagam akka bu'a qabeessa ta'ee fi waan hedduun isarraa baradhe. እዚህ ዘመን ላይ ያልደረሰበትን ቀድሞ እሱ በመስራቱ አሻግሮ ማየትን ከሱ በደንብ ተምሬያለሁ። Uummata keenyaaf waan barbaade iddoo inni barbaaduun gahe. Otoo waggaa 15 waggaadhuma 10 dabalatee waan facaafate sana haammatee xiqqoo namaa wal jaalatu. Amma nageenyi himamuu ka calqabe torbee tokko keessa torbee sana gammadee isaa wanni jedhu lubbuun isaa darbu baay'ee otoo xiqqishuma ture yaadaa turre egaa kun hojjaa rabbiiti.